الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoota ummata Islaamaa addunyaa kanarra jirtan hundumti keessanuu? Dura irratti baga Rabbiin ayyaana sooma hiikaatiin isin gahe. Ayyaana sooma hiikaa bara kanaa waggaa 1444ffaa sababeeffachuudhaan har'a hawaasa keenna ka Markaza Nuurii wajjin jala bultii isaa ideeffachuu irratti argamna. Jala bultiin Ramadaanaa maal fakkaataa? Ramadaan akkamiin gaggeessanii? Akkasuma immoo waa'ee ida fixriitirraa hayyoonni fi buleeyyiin biyya kana keessatti hawaasa isaanii tajaajilaa jiran, namoonni as nu cinaatti argitan hundi isaaniitu yaada gaggabaabaa kan nu kennan ta'a. Hanga xumura sagantaa kennaatti nu hordofaa isiniin jenna. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا Itti aansuudhaan hangafaa fi baabaa shari'aa hedduun keessan ni beeytanii, hawaasa isaanii tajaajiluun yeroo baay'ee miidiyaalee hawaasaa ta'ee karaa qaamatiilleen erga dhiibamanii biyya isaaniitirraa bahanii, maatii isaanii keessaa bahanii, nama hundaa maatii godhatanii hammatanii, xiqqaa fi guddaallee gaddaa fi gammachuu keessatti nu wajjin argamu. Ammallee isinumatti deebi'aa, baga isiniin gahe, maatii keessanillee baga isiniin gahe, hawaasanillee waan jettaniin jedha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هند كينا baga Rabbi ittiin nu gahe jedha إن شاء الله. Obboleeyyan kiyya، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، أعاد الله علينا بالصحة والسلام. Rabbiin ciida kana wagga waggaan nagaan, fayyaadhaan, aafiyaa guutuun Rabbiin itti nu haa deebisu jedha. Hunda keenna waan Ramadaana kana keessa facaafataa turre warra haamatu Rabbi nu haa taasisu. Ramadaanni akkaawuntii ofii nurraa cufatee nurraa achi garagalee adha. Warri waa itti dhaamatullee itti dhaamate, warri uf dagatellee uf dagate, warri milkaa'ellee milkaa'e isa keessa jechuudha. Obboleeyyan kiyya, ji'a Ramadaanaa geessine, iidaaf qophaa'utti jirra. Yoo Rabbi jedhe guyyaa boruu bi'iznillaahi wa tawfiiqihi gara iidaatitti gadi baana. Gegessaan soommanaa waa sadii. Tokkoffaan as keessatti waa Rabbi tadaamachuudha. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam "اللهم تقبل منا رمضان" jedhaa turan. Soommana kana yaa Rabbi nurraa qeebali jedhaa turan. Ilaa baatii jahaatitti, yoo baatiin jahaa gahe yoo jennaan ka dhufuun nu gahe jedhaa turan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Lammaffaan زكاة الفطر, fardu ceyniin dirqama qabataa ta'e nama hundaa adda addaan, kan namni tokko ofirraa baaseef nama kaan irraa bu'u osoo hin taane, hunda namaa irratti waan dirqama ta'e jechuudha. زكاة الفطر sun waan nyaatamurraa qaba'u yoo ta'u, biyyuma itti sooman sanitti baya. Namni hatta uzriin salaata isa dhoggellee irraa baya. Ka dhibameeru, dubartiin deesseettu, akkasuma namni dhibeedhaaf soomuu dadhabee, manguddoo ta'ee totorree achi deemee dadhabes dadhabdes, sanniin irraallee ni baya. Sabiyyaa dhalatu haga borganamaa dhalatu irraallee ni baya. Ka fayyaa qabuuf ka fayyaa hin qabne, hatta ilma fayyaa hin qabne ka mana jiru irraallee abbaan baasuun dirqama jechuudha. جزاكم الله خيرا. Guddaa irraa hamma xiqqaatitti, beekaa hamma wallaalaatitti, gabra irraa hamma bilisaatitti زكاة الفطر dirqama yoo ta'u, geegessaan inni lammaffaadha زكاة الفطر. Faayidaan زكاة الفطriitiif hanni زكاة الفطrii ganamaa galgala himamaara, miidiyaalee garagaraa irratti illee himameera. Haa ta'u, yaadachiisumaa fi nama tokkorraa suguda tokko baa. Suguda tokko jechuun أربعة أمداد jedhaniiti. Ganaa kana lamaan afur waan ta'uudhaan, ganaa kana gama kiilootitti kiiloo 3 jechuu, ruubii hanqoo jedhanii. Garuu wanni kennan kun ittuma namaa tarutu bareeda. Kiiloo 3 3 akkasitti kennama jechuudha. Wanni irraa bahu wama nyaatamu, naannoo sanitti waan nyaatamaa ta'e sanirraa baya. Kanarratti walii gala. Yeroon itti baafamu iidaan duratti, edararraa hamma iidaan duraati. من أداها قبل صلاة العيد فهو زكاة المقبولة jedha Nabi عليه الصلاة والسلام. Zakaa qeebalamtuudha jedha namni iidaan duratti kennu. Ka iidaan boodatti kennamu صدقة من الصدقة. Sun akkanumaan kennate malee sadaqama taati malee zakaatal fixr isaa hin taatu jedhani. Jazaakumullah khairan. Kabira faayidaan isaa hoo jennaan xuhratun lissaa'imi wa tu'matun lilmasaakiin jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Nama soome yakka inni hojjatee fi coora hamaa irraa qulqullina sooma isaa taatiifi jedhan. Hiyyeessaa ammoo warra kennamu sanii hoo nyaata taatiifi jedhanii kana fakkaata. Ka biraa waa'ee iidaa mashaayikkan na bira heddu jira. An hagana yoo dubbadhe abboonni keenna hangaffan keennallee hedduun asirra jiranii itti deebinee akka Markaz Nuuriititti, akka koreetittillee, akka mashaayikkaniitittillee, akka hawaasa keenna ka magaalaa Kaayiroo jiruutittillee kulla aamin wa antum bikheer taqabbalallahu minna wa minkum saalihal a'maal. Dalagaa hamtuu irraa of eegaa isiniin jedha guyyaa iidaa kana dargaggeessi keessattuu gammaddanii daangaa dabritanii waan hamaa waan garagaraa akka hin fayyadan gammachuudhaan keessattuu jiruun dargaggummaa tun jiruu bifa lama qabdi. Abbaa itti beekkate jiruu sa'aadaa jiruu gammachuuti. Abbaa itti hin beekkatinii jiruu ibiddaati. Fakkeennatti warri namoonni haraamaan waliin jiraatu jira. Guyyaan kun guyyaa boqannaati, guyyaa ayyaanaati jedhaniit walitti deemanii guyyaa yakkarraa guddisaanii of eegan. Namni guyyaa iidaa kana badii dalage akka waan daanyaa afotti badii dalagee harkaaf harkatti nama qabamee san jedha. Akka waan afoo Rabbiititti qabameeti. Malaayikaan tokko samaawaatitti hin haftu gad harcaati. Kanaaf inshaa Allah hamma taateen mana keessanitti gammachuu iidaa jettanii sirba banachoo waan garagaraa irraa uf eegaa, zikrii godhaa guyyaa keessan guyyaa ibaadaa godhadhaa, guyyaa gammachuu guyyaa nyaataa dhuddoo godhadhaa isiniin jedha. Akkaataa iidaa waan tanarraa hafte inshaa Allah sheen illeen jiranii Sheekh Mahmud dura ta'an markaza keennaa gama isaaniitti isin dabarsa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhageeffattoota keenyaa fi akkasuma duraan dursee warroota maatii miidiyaadhaa sagantaa kana qopheessitanii nu affeeruudhaaf hedduu galatoomaa. Akkasuma baga Rabbiin jala bultii Ciida Ramadaanaatiin illee isin gahee isin jecha akkasuma isiniin dursee muslimtoota hunda bakka jiranitti baga Ciid Alfixrii bara kanaatiin isin gahee jecha guyyaa boruu akkamitti akka maaltu akka nurraa eegamu waa hedduu ustaazni ibsanii zakaatal fixrii irraa kanarratti dabalataan ollaadhaan haqa walirraa qabnutu jira. Namoota harka qal'eeyyii ta'an bakka uf biratti waamuudhaan isaanis dubbisuudhaan waliin dabarsuu qaban. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti yeroo ibsanii Jibriil waan ollaa haqa ollaa naa dhaamuu irraa hin deemne haga gaafa an sila wal dhaalchisuuf deemaa akka nama walirraa horeetitti jedhee an yaade takkatti hedduu irra deddeebi'eetiin nadhaame jedhan. Kanaaf haqa ollaa eeguudhaan ollaa namni yeroo ammaan tanaa nama qabeenya qabuuf, nama qaama qabuuf, nama zaata qabu dubbisuuf deema waan ta'eef kana odoo hin taane haqa ollaadhaan wal dubbisanii waan qaban waliin dabarsuudha. Akkasuma ji'a Ramadaanaa kanas nu bira darbe jennee waa hunda dhiisuu otoo hin taane salaannis ima jira, soomannis ima jira, ka sunnaa salaanni sunnaa garaa garaa ni jira. Kanaaf asirruma Qur'aana qaqassuudhee biraa hafuu osoo hin taane akkuma ji'a Ramadaanaa kan ibaadaa godhaa turre ji'a kaanis ibaadaa godhuu qabna. Alaamaan soomanni keenya nurraa qeebalamuudha. Namni keenya nashaaxa yeroo Ramadaanaa keessa godhaa ture irratti hafuudha jedhan. Kanaaf hedduu isin irratti isin dheeressu. Inshaa Allah Rabbiin nama waggaa waggaadhaan itti deebi'u nu haa taasisu. Ramadaana keena soomana keena soomana nurraa fuudhame ka ittiin milkoowne ka leeylatul qadriin itti arganne ka sodaataaf soomana keennallee nurraa fuudhamee itti milkiyamnu nu haa taasisu. Wa kullu aamin wa antum bi kheyr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Duraan dursee galatoomaa Rabbi isin haa galateeffatu isiniin jedha. Isa lammaffaa ayyaana Iid al-Fixrii Rabbiin isa kaan ammootu jalaan hanqisee isa kaan ammootu argitanii dhaqqabsiisee keyrii tana dalagachiisee jedheef argitanii Rabbi ittiin nu gahee alhamdulillaahi rabbil aalamiin jedha. Akkasuma muslimni bakka hundatti argitanii baga ittiin isin gahee baga itti geettanii kammootu argitanii sana sanarraan deebisanii soomtan Rabbi isin haa taasisu jedha. Dursa ammootu wanti anis dhaamsi ani dabarsu obbolaawwan muslimaa bakkuma jiranitti argitanii wal qabatee biyya baqaa kana keessa argitanii biyyi baqaa biyya tana bichaa osoo hin ta'in biyyoota Arabaatii fi biyyoota addunyaa hunda keessatti. Wal qabatee akkasii Qur'aana fi hadiisa gadhaabee markazoota adda addaatitti walii qabatee akka immoo itti fufuu isin jedha. Akkasuma ulamaa keenya sharriyaatii fi ulamaa keenya argitanii, akkasuma Sheekh Rabbi umrii keessan haa dheeressu jedha. Doktor Muhammad Amiinii fi gaazexeessaa keenya Jibriil argitanii, biqilaa argitanii lafaa dhufaa keenya, Rabbi umrii nu dheeressi jedha. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Warra waggaa kana dabarsine waliin yaadadhe, sheeka keenya Dr. Abdul Rumee bakka jiranitti baga Rabbiin waggaan isin ga'ee, iida gammachuu Rabbi isinii haa godhu. Kaadima markaza kanaa, koree markaza kanaa, nama yoo maraa markaza kanaa, waan markaza kanaa yoo dubbatan maqaan isaan dhokatin, Mustafaa Qaasim, bakka jirtutti baga ittiin si ga'een. Hawaasa Kaayiroo wal waan jenne jedhan. Baga isin ga'e. Baga Rabbiin ittiin isin ga'e. Garee Huraleenii koree kataate, obboleettii teenna Zayituunaa Amaan, bakka jirtutti Amaanoti baga Rabbiin ittiin si ga'e jedhaati. Akkasuma kaadima markaza kanaatiif nama ga'e guddaa qabu, Abdallaa Miimaa, maatii kee waliin baga Rabbiin ittiin si ga'e. Akkasuma nama taraayyoo asitti yaadannuufin du'aa'ii halkanii yaadannu nu biraan dhabamne, Nuuriin, bakka jirtutti baga Rabbiin ittiin si ga'e. Nama ijoollee as keessatti barsiifataa ture ko biraa dhabne, Abdii Dabalee, baga Rabbiin ittiin isin ga'e. Hunda obboleeyyan keennaa warra as jirullee, warra as hin jirrellee, baga Rabbiin ittiin isin ga'e. Guyyatu isaan yaadatee fi nama kolchaa isinin jedha. Jazaakumullah khairan. Maatii markaza kanaa ta'ee kan irraafis ta'ee waan danda'amu, akkuma Ramadaanni dhufee nu gammachiisee dhaamsa garagaraa nurraa fuudhee deeme kana, dhaamsa dhaamneera jennee akka hin irraanfanneen jedha. Dhaamsa koo hunda baqattoota kan taatan bakka jirtanii garuma islaamaatti adeemaa. Rabbiin jalbultii Iidal Fitriitiin isin ga'e jedha. Kulli muslimaatu, kulli islaama addunyaa kanarra jiru hundaayyuu biyyuma isaan jiranitti baga Rabbiin isaanin ga'e, baga Rabbiin waliin nuun ga'e. Akkasuma insha Allah iidii kanallee iidii milkii Rabbiin, iidii gammachuu Rabbi nuun haa godhu. Obboleeyyan keenya warroota duraan asitti wajjin turreessu, warra asii gara biyyaa deebi'an, Dr. Shee Abdul Jaliil, akkasuma Shee Yaaquubis, isaanii fi warreen akka isaanillee baga Rabbiin isin gahee, Iidal Fitriin baga Rabbi isiniin gahe jedha. Insha Allahu inni iida milkii nu haa ta'u, hunda keenyafu baga Rabbiin walumaan nuun gahe jechuu barbaada. Carraa kana naa kennuu keessaniif hedduu isin galatoonfadha, galatooma. Akkasumas ergaa baga ittiin isin ga'ee harmee too ta akkaan jaaladhu, waggaa 10 oliif biraa fagaadhee biyya ormaatitti argamullee yaadaan isii bira jira, womaallee godhuufi baadhu. Harmee too Shomonaa Jiboo Ganamoo, ganda Allachee Harabaateetti achumatti dhalattee ka guddatte, achumatti ganduma san keessatti abbaa koo Kuukuree Muddaa wajjin gaa'ela kan raawwatan. Abbaa kootiin maati abbaa kootii fi obboleewwan koo wajjin harmee too hunda keessanuu baga ittiin isin ga'e jechuu barbaada. Asumaan hiriyyaa koo isa ijoollummaa irraa haga gaafa biyyaa bahutti wajjin ture, Damisee Juullaa, iddoo jirtutti maatii kee wajjin baga ittiin si ga'e. Akkasumas hawaasa musliimaa addunyaa kanarra jirtan hunda keessan baga ittiin isin ga'e isinin jechuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee, ulfaadhaa, galatoomaa. Keessumoonni kennaa kabajamoon, waamicha keenya kabajanii asitti argamtanii sagantaa kennaa nu wajjin qoodachuu keessaniif. Egaa kuni sagantaa jala bultii Iidal Fixriiti. Iidal Fixrii bara kanaa haala kamiin akka kabajachuu qabnu hawaasni keenya bal'aan gama gamanaa yaada bal'aa kennatanii, akkasuma ustaazonni illee ergaa baay'ee nu dabarsanii jiru. Hunda keessaniifuu kullu aamin wa antum bikeyrii, baga itti geessanii, warra baranaa warra bara hegeree Rabbiin isiniif haa taasisu, nagaan nu tura. الله أكبر الله.